በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። አቦቲን መናመንtii ኦርቶዶክስii tawaahidoo Itoophiyaa, manamantii kaatolikii Itoophiyaa fi kaawunsilii waldaa amantoota wangeelaa Itoophiyaa hordoftoota amantii isaanii fi uummattoota Itoophiyaa maraaf ergaa baga guyyaa yaadannoo dhalachuu Yesuus Kiristoosiin nagaan ittiin isin ga'ee dabarsan. Paatriyaarkiin manamantii ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa Abuuna Maatiyaas ergaa baga geessanii karaa barreessaa olaanaa Sinoodosii Abuuna Diyoosqoosiin dabarsaniin Waaqayyo jaalala ilmaan namaatti agarsiisuuf ilma isaa tokkicha akkuma gara lafaatti erge nutis ayyaanicha yeroo kabajnu waldeggaruun ta'uu qaba jedhan. በዓለ ልደት የእግዚአብሔር ሰላምና ፍቅር ለሰው ልጆች ሁሉ የታወጀበት Guyyaan dhalootaa guyyaa jaalallii fi nagaan Waaqayyoo dhala namaa hundaaf itti labsameedha. Jaalallii fi nagaan guyyaa kan argame afaan qofaan kan dubbatamee fi ergaa fageenya irraa ergame hin turre. Nagaa fi jaalala namummaa keenya fudhachuun gochaan argameedha. Waaqayyoo nagaa fi jaalala keenya baay'ee kan barbaadu ta'uu hubachuuf nama ta'uun nu gidduutti argamuu isaarraa kan caale gochaan mirkaneessuu danda'u biroo hin jiru. Nuti akka jiraannuuf dhiibbaa biraa tokko malee jaalala isaa dhuma hin qabneen nuuf dhufuusaa macaafa qulqulluurraa ni hubanna. Akkuma inni jaalalaa fi nagaan akka jiraannu barbaadu nutis jireenyaa fi fayyina namoota biroof dhaabachuudha qabna. Dhalachuu fi nu gidduu buluun Yesuus Kiristoos nutis irra deebinee akka dhalannuu fi jireenya bara baraas akka argannu nu taasise kan jedhan immoo hangafa Phaaphaasota mana amantii Kaatolikii Itoophiyaa Abuuna Biraana Yesuus Suraafeeli. Ayyaanichis waan gaarii waliif yaaduun akka abboommii gooftaatti kabajamuu qabas jedhan. ሁላችንም የምንገረምበት በዓል Ayyaanni hundi keenya dinqisiifannu waan nu kennameef onnee keenyarraa haa galateeffannu. Galanni keenyas gara manaa fi ollaa keenyaa akkasumas jireenya keenya guyyaa guyyaa fi obbolaa keenya akka ga'uuf haa kadhannu. Guyyaan dhalootaa egaa geggeessaa fi sooraan keenya guyyaa itti nuuf of kenne waan ta'eef waa'ee kabaja dhala namaa kan itti hojjennu ummattoonni kan itti wal kabajan wal jaallatanii fi waliif yaadan akka ta'uuf kadhachuu qabna. Pirezidaantiin kaawunsilii waldaa amantoota wangeelaa Itoophiyaa lubni Darajjee Jambaruu gama isaaniitiin dhalachuun gooftaa Yesuus araara Waaqayyo ilmaan namaatiif kenne akkuma agarsiisu nutis garaagarummaa gidduu keenya jiru araaraan furuun ayyaanicha kabajuu qabna jedhan. እግዚአብሔር አንድያ ልጁን በመላክና Waaqayyo ilma isaa tokkicha erguun gatii cubbuu keenyaa fannoo irratti akka kaffalu gochuun akkuma nutti araarame nutis namoonni biroon Waaqayyotti akka araaramanii fi waa'ee jaalalaa fi araara Kiristoosiin akka ragaa baanuuf ajajamneerra. Kanaafuu uummanni walitti araarame guddinarraa gara guddina caalutti ce'urraa wanti isa ittisu sababa hin jirreef garaagarummaa araaran hiiknee nagaa waaraa buusuuf cimnee haa hojjennuun ergaa keenya yeroo hundaati. Akkuma barsiisa Yesuus Kiristoositti lammiileen biyyattii nageenya biyyaaf kadhachuu fi tumsuurraa boodatti akka hin deebine abbootiin amantii kunneen imaanaa jedhaniiru. በቃሉ ለመኖርና Akka dubbii isaatti ajajamnee jiraachuuf waadaa kan seenne nuti kiristiyaanonni ajaja kana dhiisuudhaan wal balleessuuf fiiguun maal jedhama? Kun eenyumaafuu kan hin tolle ta'uu hubachuu qabna kan jedhu ergaa mana amantii keenyaati. Ayyaana qulqullaa'aa kanas waa'ee nageenya biyya keenyaa kadhachuunii fi firoota keenya kanneen sababa garaagaraatiin nyaata, uffataa fi bakka jireenyaa hin qabne gargaaruun kabajuu qabna. Kabaja Waaqayyoof jennee tokkummaa biyyaa fi nageenya waaraa ummataaf onnee keenyarraa waafi hojjechaa ayyaanicha akka kabajnu isiniif dhaamnam. ሰላም በአገራችንና በሕዝቦቻችን Nagaan biyyaa fi uummattoota keenya gidduutti kan itti bu'u badiisarraa gara tokkummaa fi waloomaatti kan itti dhufan kanneen biyyaa bahanii fi qe'ee isaaniirra hin jirre gara naannawaa fi biyya isaaniitti kan itti deebi'an walajjeechaan dhaabbachuun ijoolleen keenya rakkoo dhaaluurra sammuu qulqulluun lammiilee gaarii ta'uun akka jiraataniif haa kadhannu. Nageenya biyyaafis hunduu wal ta'uun akka hojjetu maqaa Waaqayyoon isin gaafanna. በአሁኑ ወቅት በሀገራችን በኢትዮጵያ Hojiiwwan misoomaa biyya keenya keessatti yeroo ammaa hojjetamaa jiran yoo ilaallu rakkoowwan keenya karaa nagaatiin hiikuun faayidaa waloo keenyaaf yoo waliin hojjenne yeroo gabaabaa keessatti guddina saffisaa galmeessuu fi hiyyummaa keessaa ba'uun akka danda'amu nu agarsiisa. Kanaafis waliin dhaabbachuun seenaa haa hojjennuun ergaa keenya. Xumura irrattis ayyaana kana yoo kabajnus kanneen sababa garaagaraatiin rakkoo keessatti argaman hirmaattota gammachuu keenyaa akka ta'aniif deeggarsa maallaqaa fi meeshaalee akka taasisnuuf jaalala gooftaatiin yaadachiisuun barbaada.